claiming the Ethiopia لا تدعي بما ورد في مذكرة التفاهم بل هي تتدخل منذ سنوات طويلة في شؤون الصومال ومنذ توقيع مذكرة التفاهم ودوتين يا جلقباتين Rayyaan ittisa Itoophiyaa buufatalee xiyyaara Soomaaliyaa keessatti argamu to'achuu pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheekh Mahamud amanan. Dhimma kanarratti pirezidaantiin Soomaaliyaa yeroo jalqabaatiif waan dubbatan qabu. Bal'inaan qindeessineerra. Oduu biraatiin Masrii fi Itoophiyaan haleellaa shororkeessummaa Soomaaliyaatti raawwateen gadduu ibsan. Biyyoonni walitti gaarreeffachaa jiran kun ibsa walfakkaataa dhimma Soomaaliyaa irratti baasaniiru. Masrii fi Itoophiyaan gadda isaanii akkamitti ibsatanii gabaasa guutuu ni dhageessu. Oduudhuma walqabateen Masriin hidha laga Abbayyaa irratti mirga ishee kabachiisuuf Itoophiyaa akeekkachiifte. Mootummaan Masrii yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti Itoophiyaa akeekkachiiseera. Gabaasa bal'aa ni dhageessu. Oduu teenya xumuraatii fi biyya alaatiin Israa'el Hassan Nasrallaa waliin qondaaltota olaanoo Hizboollaa biraa 20 ol ajjeesuu beeksifte. Waraanni Hizboollaa fi Israa'el gidduutti gaggeeffamaa jiru jabaatee itti fufeera. Gabaasa guutuu ni dhageessu akka mul'atan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneetti jirraa odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf ammoo laayik, sheer, sabiskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Raayyaan ittisa Itoophiyaa buufataalee xiyyaaraa Soomaaliyaa keessatti argamu to'achuu pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheekh Mahamud amanan. Rayyaan ittisa Itoophiyaa jiuma kana keessa buufataalee xiyyaaraa 8 to'achuun gabaafamee ture. Dhimma kanaaf callisa kan filatte Soomaaliyaan yeroo dheeraa booda arra pirezidaantiin biyyattii deebisaa kennaniiru. Buufata xiyyaaraa Adan Addee Moqaadishootti argamuun alatti Rayyaan ittisa Itoophiyaa buufata xiyyaaraa gurguddoo kibba Soomaaliyaa keessa jiran hunda to'achuun gabaafamee ture. AGM fulbana 15 dhimma kanarrattis gabaasa hojjechuun isaanii yaadatama. Buufataaleen xiyyaaraa Raayyaa ittisa Itoophiyaatiin qabaman Shaatii Gudud, Bardheeree, Waajid, Dolloo, Luuq, Diinsoorii fi Bardheellee dabalatee hedduun isaanii harka Raayyaa ittisa Itoophiyaa galaniiru. Kunis ammoo tattaaffii Masriin loltoota naannichatti bobbaasuuf taasiftu gufachiisuuf kan kaayyeeffate ta'uun wayita sana ibsamee ture. Humnoonni Itoophiyaa yeroo dhiyootti bakkicha gadin dhiisanis jedhamee ture. Haga amma oduu kana qindeessinuttis Raayyaan ittisa Itoophiyaa buufataalee kanneen qabatee akka jiru odeeffanneerra. Kunis kan dhaga'ame wayita muddamni Soomaaliyaa fi Itoophiyaa darbee ammoo Itoophiyaa fi Masri gidduutti hammaachaa dhufettidha. Raayyaan ittisa Itoophiyaa buufataalee xiyyaaraa kanneen ammoo akka waraanni Masriitii fi meeshaan waraanaa Masri naannoo sanatti hin dhiyaanneef qabatee jedhame. Kanaas haa ta'u sana torbaan lamaan booda pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheekh Mahamud gaaffiif deebii Aljaziiraa afaan Arabaa waliin taasiseen dhimma bobbaa waraana Masrii muddama Soomaaliyaatii fi Itoophiyaa akkasumas ammoo dhimmoota biroo irratti bal'inaan dubbateera. Keessumaa muddama Soomaaliyaatii fi Itoophiyaa irratti kan dubbatan pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheekh Mahamud erga waraanni Masrii Soomaaliyaatti bobba'uuf jedhame Raayyaan ittisa Itoophiyaa bakkoota hedduu Soomaaliyaa keessa to'ateera jedhan. Akka bulchaan Soomaaliyaa kun jedhanitti waraanni Itoophiyaa buufataalee xiyyaaraa kibba Soomaaliyaa keessumaa naannoo Geedoo qabachuu amanan kun dhugaa jirudha jedhan. Gama pirezidaantii Soomaaliyaatii dhimmi kun haa dubbatamu malee gama mootummaa Itoophiyaatiin yookaan gama Raayyaa ittisa Itoophiyaatiin ammatti dhimmicha irratti deebi'in kenname hin jiru. Oduu biraatiin. Masrii fi Itoophiyaan haleellaa shororkeessummaa Soomaaliyaatti raawwateen gadduu ibsan. Biyyoonni walitti gaarreeffachaa jiran kun ibsa walfakkaataa
باسنيرو مصرين هليلا شورور كيسوما دلبتا مغالا قدو سوماليا مقادشو كيسا تراواتامي كاللوبونا موتا هدو غلافاتي في ميتا كاكابسي سي أكبالالي فاتو إبسا الربافتين بيكسفتين مصرين إبسا باستين سوماليا أكاتوم سيتو إبسون تتافي شورور كيسوما اتسو في نغينيا في تسغبي سوماليا غلمانغا أوف دي غرسة تاسفتو أكا اتفوفتو همتتم منستر ديمالا مصري موتو ما في أمتا سوماليا أكا سما سمو ماتي نموتا غوچا شورور كيسوما كان ميدا منيتف غدا غدا اتشدا غامي إبسون ميدام توني أكا دفاني فايانيف هاوي غاري قبن إبساني روم حالو ما والفاكاتو موتو ما نيتيوبيا هاليلا شورور كيسوما سوماليا مغالا مقادشو كيسة تيرا واتامي كامبالا لفاتو تاو بيكسسم منستر ديمالا إتيوبيا هاليلا كان إلالكيسي إبسا عرباسين موتو ما نيتيوبيا هاليلا را واتامي كامبالا لفاتو تاو جمسي وبجي سيرم ميت دالو بونا ما تيفيك أبيني راكا كابيف قدي اتتاقا أموس منستر ديمالا إتيوبيا أمبسادر تاياس كاسلاسي إبساني روم موتمان إتيوبيا شورور كيسوما قولتشوف موتما في أمتا سوماليا جنا أكا دابتو أمبسادر تاياس كاسلاسي نميركاني سنا جداني روم ودودو ما والقبتين مصرين هدالغا أبايا إراتي مرغا إشي كبتي سوف إتيوبيا أكي كتشيفتي منستر ديمالا مصري هدالغا أبايا إراتي كاما توقفو أرارا مهين كامنو جدن منستر ديمالا مصري كانا كندو بطن يا إيدا بطا موتو موتا غمتو ماني ترباطا ميساق لفا إراتي حاسا وطاسي سنين ترم مصري يادو بشالغا أبايا إراتي كابدو إبسون يادو أسراتي أوما مهند إتي سوداف منستر ديمالا مصري دادا تيرم منستر ديمالا مصري بدري عبداللاتين ديمالاغا أبايا إراتيو دوبتن مولاني مصري راكو بشاني فرود أفكابدو كامولي هند فايدامو تاسي صوفي بيو تايا أغادي أسو هميدين اتفايدام حقا كابيسة تيمير كانيسو إراتي كانون دا إتاو جمساني دوبتن كوندالي كون اتدابلون إتيوبيان سيرا الدنيا جبسيتي ديمالاكنا راتي غاما توكو كوفان سوچو آجرتي جاچون وطمان إتيوبيا هدارو مسا كانا Kopa isa hidun dugu gora akka ti eti dubbatan. Abdallatin akkas jadan. Masrin bala jira chushe ratchi arara manigo ti jadek amniya du dugu gora kaba ajachun. Dimma hilalaga abba ya ratchi Ethiopia ke kachisan. Dimma jira chu Kenya ratchi en nyufu arara mahingonu mirga Kenya nikabachi fanna jadan. Kanafa momo tuman Ethiopia hidarom sa ida jiru hinta butanan tarkamfi mata Kenya fudan. Jachun. Ya ida bata motu mota gamto mani gubbati da dataniroom. Gama bratin dima Somalia fi Ethiopia kankasa ministeri dimala masrikun. Tarkam fi Ethiopia Somali lan duwa linfudates bala lefataniroom. Kunisammo birmaduma Somalia kansar beda ajachun. Somalia china da bachu ya ida bata motu mota gamto mani kanarat chipsan. Odu bratin. Figicha maratoni magala barlinitti dubarto tagiddo tiga gefamen atleto ni Ethiopia takka hanga afrafa bahonin jifatan. Atlet tigisti katama saati lamaf dakika kudajafi sakandi afurtamila mantumurun tokofayo batu. Atlet mastawat fikir saati lamaf dakika kudasaddeti fi sakandi afurtamisaddeti intumurun lammafabatitim. Atlet bosena mulate saati lamaf dakika kudasagalitti tumurun sadafayo batu. Atlet abarru ayyanan saati lamaf dakika didama fi sakandi didama titumurun afrafabahun injifatitim. Odu tenya tumurati fi biyalatin Israel Hassan Nasrallah walin kondalto ta olano Hezbollah biro didama ol adjesu beksifte Israel halella killensa jimmata darbe wajiramu me Hezbollah irratira wachun Hoggana garicha Hassan Nasrallah adjeften kondalto ta olano garicha kambirotis gulanta da darati kan argaman Yotikati didama ol kantaan adjesu beksifte tim Odu garabirati namo Hezbollah halella killensa Israel guya sambata ra watten Nabil Kao kittigafatama manamare nagenya ittisa Hezbollah tifi misensa ijo manamare giddugaleisa isa adjefamu mirkane seram. Adje chankunis Israel kaleisat iyaro tawarana ishe fayyadamun halella rawwatjen akka te'e Hezbollah nisibse tijram. Oduduma walkabaten namonni miliona tokko Libanos keisa bukafamu danda ujaran ministerimu me Libanos.
ሚኒስትር ሪሙሜ ሊባኖስ ነጂብ ሚካቲ ጋዜጤ ሲቶታቲ አካ ሂማኒቲ ሀሌላን እስራኤል ትበነራ ወጤ ናሞኒ ባየም በከጅረኛ ኢሳኒ ኢራ አካ ቡቃን ጎቹዳ ዋን ብየቲን ካናንዱሮ አገርቴ ሂምቤክኔ ኡሙ ደንዳ አጀደን ሚኒስትር ሪሙሜ ኩን በተሉማቲ ወልገኢ አሪፈቺ ኢሳ ካቢኔ ገገሰኒን የሮምራ ሰቦዳ ለኮፍ ሲናሞተ ቀይሳኒ ራቡቃ አኒ ሚሊዮና ተኮጋኡ ደንዳ አጀቹና ኬከን ሚካቲን አካጀዳኒቲ ናሞኒ ሄዱን ኪበሊባኖሲፊ ናኖ ገሞጂ በካ ኢራ ገረባሃቲ በቀታ ጅሩ እትደበሉዳኒስ ቡቃቲ ጉዳታኡ አካ ደንዳኡስ ሂማኒሩ ናሞኒ ቡቃን ሄዱን ኢሳኒ ገሩ ለሚ ሊባኖስ አካ ሂንታኒ ዱበተን ያኒ ኢሳኒ ኩን አበን ኒኛታ ዳበተ ቢዮታ ገምቶማኒ ናሞታ ሃንጋ ሚሊዮና ተኮተ ኡፍ ገርጋር ሰከኑፍ ኦፕሬሽኒ ሀተተማ ኤገሉ ኢሳ ወይተ ኢብሳ ጅሮችለም እትደበሉዳ ሚኒስትር ሪሙሜ ሊባኖስ ነጂም ሚካቲ ሉካሳ ዳቡ ናንሲማዳ ጀቹን ኢብሳ ጋዜጤ ሲቶታፍ ኬነኒን ዱበቹን ያሊን አከና ዮ እትፉፈ አሞ ጋዛፊ ሊባኖስ ለማን ኢረቱ ሆጂራ ኦልፋሙ ቀባ ታጀደን ወልድብዴ ዳንጋ ቀጣሙራ እስራኤል ወሊን ጅሩቲ ጥሙራ ጎቹ ኢላልቺሴ ወይተ ጋፈተመኒስ ፊላኖ ዲፕሎማሲ ማለ ፊላኖ ወራና ሂምበርባቺ ሱጀደን ካናፈሞ ጋዛቲ ሳተው ሊባኖስ ከይሰት ሀተተማን ዱካስኒ አከዳበቱ ነምበርባዳ ጀደን ሚኒስትር ሪሙሜ ሊባኖስ